tamba sagatike dolike danu nadibera kisa barbanna konani garasije Yoo shimar kafuuni kabajamtoota hordoftoota chaanaala Tsiggee kan jedhamu jalatti argamtan jirra jirtu ani jira buleettiin keessan galata rabbi guyyaa har'aa nyaata adda tokko qabadhee dhiyaadheetiin jira. Nyaanni kunis akkamittiin akka inni hojjetamu maal akka inni of keessaa qabu isinitti argisiisa hojjedhaati ilaala. Akkuma beekamu kaarotii iddoo kanatti mummureen jira. Akkasuma iddoo kanatti qaaraa mataa tokko qaaraa guddaa jechuudha. Mataa tokko inni kun qullubbii maankaa tokko akkasuma timaatimii saaltaa isaa maankaa tokko qofa fayyadamtu. Qimamiin isaa immoo barbaree qimamii gurraacha soogidda barbaree kan hin daakameetoo hin bullaayin. Iddoo kanatti batinjeenii ni beektan jedhee abdiin qaba. Namni hundi keessaniyyuu batinjeenii ni beektanii batinjeena agatamanii nagahuu qopheeffadheen jira jechuudha. Akkasuma wantoota na barbaachisan tamanii itti barbaadu qopheeffadhee jira. Zayituunii qopheeffadhee jira. Isallee ittiin baay'isu tamanii isaan itti godhadha jechuudha. Shunkurtii mataa lamaati kan ani qopheeffadhe. Tahoo zayituunii qopheeffadhe shunkurtii mataa lamaa kana muradhes itti naqadheen jira. Qaaraa itti naqeen jira jechuudha. Erga shunkurtiin bilchaatee booda ani garuu eeggataa bilcheessan itti naqisinis akkasuma erga shunkurtiin keessan bilchaateen booda geessitanii timaatimii itti naqxu. Timaatimii geessitanii qaaraa itti naqatanii qaaraa nama gubanii fi qaaraa guddaa jechuudha. Ni beektan hundi keessaniyyuu sanaan booda kaarotii itti geessitanii itti naqxu jechuudha. Tartiiba si'a tokko osoo hin taane inni wal jalaa bilchaate akkasitti itti naqee gaggalabata. Maankaasanii warraaqsinaa jechuudha. Egaa amma akka beekamu batinjeena itti godheetiin jira. Waliin gahaa jira jechuudha. Aga amma qimamii ittiin goone kana quba qabaadha. Kuni qullubbiidha. Qullubbii maankaa tokko qopheeffadheera. Dilmoo argitan jechuudha. Bareedina qullubbii baatee firiijii gargaara jechuudha. Isaan kun qimamii amma isinitti ni sanadha. Barbarree bullaa barbarree kan hin bullaan shukriirii wayiiti akkasuma zaatarii of keessaa qaba. Barbarreen kan hin bullaan sun zaatarii of keessaa qaba. Zaatara namni hin beekne hin jirtani ni beektan namni hundi keessaa zaatara yookiin orgaanoo jedhama. Isa of keessaa qaba jechuudha. Qimamii gurraacha namni hin beekne beekanii soogiddis adii tamanii barbaadanitti godhatanii jechuudha. Akkasittiin waliin makkan warreen isaan kana aga ammaatti bishaan ittiin goone kana quba qabaadha. Aga ammaatti bishaan ittiin goone zayitii tamanii na barbaachisetti godhadhe. Zayitiin already maankaa lamaan caalu jechuudha. Akkasuma asitti intinii qopheeffadheen jira jechuudha. Xaasaa yookiin pireeksii jedhama. Pireeksii qopheeffadhee jira jechuudha. Isatti naqadhaama erga bilchaateen booda jechuudha. Erga ataakiltiin sun bilchaateen booda fidee asitti naqadha. Bishaan ittiin godhu kana quba qabaadha. Bishaan ittiin godhamne jechuudha. Bishaan itti godhamuu hin qabu. Goggogaa isaatti hojjetama. Amma hunda isaa pireeksii kanatti naqadhaa jechuudha. Already bilchaatee jira. Giin forona galcha ammayyuu jechuudha. Achi akkasitti itti naqee ergaan ka'e foronni keessa galcha ammallee. Wantoota gubbaatti itti godhumoo ni jira ammayyuu jechuudha. Ammayyuu wanti ani gubbaarratti itti godhu ni jira. Akkasittiin wal qixxeeffadhaa jechuudha ataakiltii kana. Ataakiltii akkasittiin wal qixxeessee ka'ee gubbaa isaarratti immoo jubnee namni hin beekne hin jirtanii jubnee mandhuushii faadhaan kan hojjetamu akkasuma wantoota mokoroonii waan adda addaatiin kan hojjetamu jechuudha. Jubnee ni beektan hundi keessaniyyuu. Akkasittiin wal qixxeessee ka'ee sanaan booda jubnee fidee gubbaatti naqa jechuudha. Ni argitanii obsumaan eegaa. Nyaanni isaa baay'ee mi'aa baay'ee jechuudha. Kunoo jubnee qopheeffadheetiin jira. Egaa amma gubbaa isaarrattiin firfirsa jechuudha. Gubbaa isaarrattiin firfirsaa jechuudha. Jubnee kana akkasittiin gubbaa isaarratti waliin gaha hunda isaarratti itti naqee waliin gahaa jechuudha. Baay'ee mi'aa nyaanni isaa baay'ee jechuudha. Mana kan hin jedhamne yoo barbaadan namni ruuzii wajjinis nyaachuus hin danda'ani.
akkasuma mooyyuu waan adda addaatiin nyaachuu danda'anii garuu duwwaa isaas nyaachuu hin danda'u jechuudha. Akkanumatti akka mana shifaa akka piizaa bargarii jechuudha. Akkasittiin kophaa isaatti bakka wanta akka barbaadanitti kophaa isaatti nyaatamuu ni danda'ama jechuudha. Muratanii ka'anii gaafa amma dhumee bilchaatee firoonii galchee firoonii baasu ni argitan akkam akka inni ta'u jechuudha. Isa muranii jechuudha. Bakka akkuma bargarii nyaatanii yookiin immoo akka waan piizaa nyaataa jirtanii akkasittiin baay'ee mi'aa jechuudha. Addaan hin deemu wal qabateetuma ta'a jechuudha gaafa isin akkasittiin wal qixxeeffattanii. Egaa nama akkuma beekamu joomnee kiyya itti godhee wal qixxeessan jira jechuudha. Sanaan booda fudhee firoonii keessa galfadha jechuudha. Firoonii karabaas ta'e kan maabiraatis ta'e kan gaazis ta'e rakkoo hin qabu. Inna garuu sa'aatii isaa eeggachuu qabna maleedha. Kunoo firoonii keessa galcheen jira. Already firoonii kan maabiraatiin hojjetu keessa galchee daqiiqaa isaa gara gadii qofatti bane. Gara gadii qofatti jechuudha gubbaarratti ittiin banne gubbaarratti sababni itti banuu dhiisee fi akka karareensaa kun na jalaan banneef jechuudha. Akkasii kunoo bilchaate bahee jira. Karaniin isaa kunoo kana fakkaataa mee murrame kun akkasittiin murama jechuudha. Akkuma argitanii baay'ee namatti tola. Mi'aan isaa isinitti himuu hin danda'u. Baay'ee mi'aa dhugaadha. Wanta mana keessa jirudha. Wanta yeroo hunda itti fayyadamnu waan ta'eef ataakiltoonni kun itti fayyadamaati. Ilaala gaafa sana na amantu jechuudha. Hojjedhaatii ilaalaan isiniin jedha. Kanaamma akkasitti mureen jira. Tokkuma tokko isaa fudhatu jechuudha keessa. Tokko isaa keessaa fudhatu yoo fedhan akkanumatti maankadhaan shukkadhaan nyaachuu danda'u. Yoo fedhan immoo biddeena itti godhatanii jechuudha kibizii yookiin daabboo keessa godhatanii akka bargariitti itti nyaachuu danda'u isiniin jedha obboloota koo. Akkasii akka carraa ta'ee namoonni haaraan gara chaanaala kanaatti yoo dabalantan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'an isiniin jedha. Akkasuma like share gochuu hin dagatinaa nu jajjabeessadha isiniin jedha. Bye bye. Lammin biyya lagaa jiraatu bibirrachaa deeman sodaata. Ubbatachuufis mirgaan qabu obseetu miidhamaa jiraata. Anis firan qabu si malee keessummaan dhufee biyya ormaa. Har'aasoo namni sin daraakoo yandoo rakkinaan dararamaa. Nan dhufa naan jettee ilma si malee orma garaan beeku sitta marii addaa dhimma koo innuftaa jedhee tan si eegaa lafarran